أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار، ثم الصلاة والسلام على نبيه المختار وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام يهيون به أهل الجنة في الجنة وأهل الدنيا في الدنيا، وها هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سجلين وفتنا فتريدي مجال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مدكت في هو عامل في ولا تكبير. Duraan dursee eega galata rabbii kiyyaati alhamdulillahi jennee achi booda rabbiin jazaa sheekan keenyaa haa kafalu, umrii isaa nuuf haa dheeressu, hoggaan sheekan ja'u alhamdulillah abboota keenya Abbu Haajii fi itti aansee Sheekh Abdulaasir ammaasiis abboota ona ammaan tana nuti irra dhaabbannee lallabu jiru Sheekh Muhammad Abdootii fi Sheekh Kadiir Hundaambaan ammoo rabbi umrii nu haa dheeressu. Ay, itti xiqqeessitan rabbi umurii haa dheeressu. Khayriirra rabbi isaan olaa fuudha. Isaan fakkaachuu keenya ammaan ba'a. Amma dura namni nama isa bira jiru fakkaachuun wanni isaan irra laffa'uufii turan. As keessatti waggaa meeqa akkanatti ibaaduu turan arra bakka harkachuudhaaf fuullechi galagalfattee mee ittuma aansee mucaa keenya kan rabbiin sababa isaatiin maqaa sheekanii asitti dhufee nu dubbachiise, kan rabbiin isin kana dhukkee isinirra garagalche isaan isinirra kaase rabbi haa milkeessu. Eenyuun baala? Eenyuun baala? Hin beektan warri lakkaroo jirtan. Ibsa ittillee ijaaran sheekallee bocaan galaanaa isiniin jee. Akkasi rabbi olaa fuudhu. Rabbi olaa fuudhu. Obboleeyyan kiyya itti aansee gaggabaabsee wanni inni isiniin jechuu barbaadu inshaallah rabbiin wanni nu uumeef wamuma takka. Wanni rabbiin nu uumeef ibaadaa. Akkana moo akkasii miti? Walla ga'u jirra. Gammanne rabbiinis isinirraa gammade sadarkaan teessan ol fuudhamtee jirti. Ammoo waa hunda keessattuu namni itti hidhattan arraboota eegachi garagaltan rakkinaa rakkoo kan nama furu. Eebadii eebadii kan muka gabbaree, eebadii eebadii kan nama gabbaree, eebadii eebadii kan qabrii tayyaree, kan ooliyaan jedhee si ol qataree, siituu na dhaqqabee siituu na dararee, si ilma naa kenne sirraa dachaa hore, namni kana yaade wallaahi kassaree, yaa milkii kan rabbii jedhee wal ziyaare, gatiin jannatumaa warra mirgaa gore, gatiin azaabumaa warra bitaa gore, yaa rabbi sallimna min azaabin naarii nusattariin. Dhageessanim yaa rabbi sallimna min azaabin naarii nusattariin. Wanni kun ergaa guddoo of keessaa qabaafin isin yaadachiise. Ergaan isa keessatti argamtu abbaa gallaaleef waan guddaadha. Ammoo wallaahi bakka tana yoonii fi gallaan namni yoonii fi rabbii isaa eeggachuu baate, yoo rabbiin waa naa kanne, rabbiin na darara, rabbiin na fayyada, waa hunda isaan na taateef isaan beekin hin milkaa'u. Wanni bakka biraatii barbaaddan diinqa isaas ni jira. Akkana moo akkanaa miti? Wallaahi dhugaan isinitti kun gammachuu rabbi isin hin gammade, namni kanaan hin gammanne waan gammaduun hin qabu jechuufin isiniin. Wallaahi billaahi talaahi garuu yoo ganaa gaddeemee arge gaa ganda isin caalu hin beeku, ganaallee isin caalu hin taane, silaa ganda tokko tokko yaa gandaa abaluu yaa gandaa abaluu silaa akka kiyyaan barre ol fuudheetiin dura isin kaayuu fada maaliin godha anaa latee huwal awwal wal aakhiru rabbiin kafadhe maree duuba kaayee kafadhe fidee hee qul illaahumma maalikal mulki tuutil mulka man tashaa وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير جيد النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ربي جل بلاد الجنة مال جي جي يا محمد mootummaan teeti yaa rabbi abbaa feeteef mootummaa kennita, abbaa feete xiqqeessitee duuba ansita, abbaa feete ol fuuta, khayriin hundinuu harka kee jirti yaa rabbi khayrii irra dura dabarsii kana biyye mee rabbi dura isin haa dabarsi. Hoggaan akkana jedhu isin hundi lammiitii, isin hundi warraan osoo ibidda duraa baatanii gammadu. Isin hundi warraan osoo akkanuma sheedara kana itti fuftanii isiniin gammadu obboleeyyan kiyya ta'an jee ittiin dhaadatu mee warra nu hundaa'uu ibidda duraa Rabbi najaa nu haa baasu. Rabbi ibidda duraa najaa nu haa baasu. Silaa dhaamsas hedduun qabaa wanni niin amma lammaffatti itti deebi'ee isinii dhaamu. Wanni eega laa ilaaha illallah booda ibaadaan lammaffaadhaa salaata. Salaanni obboleeyyan keenya arkaana islaamaa keessaa sadarkaa lammaffaa isa qabu. Salaanni akkaataa itti oofan beekuun barbaachisaa. Amma bakka kanatti osoonii fi akkaataa itti salaattu hin barre ramadaanaatu as deema. Isin wallaahi gandi ramadaanaaf qophaa'e isin jechuun hin danda'a. Akkamitti yoo jettu salaata ramadaana wanni qophaa'aniif mana bareeffachuun himi. Ramadaana wanni qophaa'aniif maal uffata babbareedaa gochuun himi. Ramadaanni hulbataa fi soogidaan himi. Ramadaana wanni qophaa'uun keessa kan obboleessee. Obboleettii ramadaanaaf wanni qophooytuun ilmi barattee akkaataa itti salaatu dhaggeeffachuu beekuu barbaade. Hiika salaataa namni gizee akkamitti tolti Allahu akbar jee waan achii salaachisan qalbiin dhaqasaa qaajee hoggaa'oo salaannummaan kun hoggaa jireenya waswaasan qabuun baata. Arraan tana wanni salaata nu mul'isuu hide hiika isaa godhuu qabu ammoo silaa bakka kanaa haawwanii kana baratan kana abboonni keenyaas akkana naa baratanii wallaahi sabatti shaan jettan. Arraan tana hanqinni sadarkaan duraattuu wanti kun guyyaa duraatiin tana fiduu isaanii waan guddaa. Hanqinni isaan jiran ammoo maaddaa haraashii kan dubartootaa riqii qaban Abuubakriitu cinaan jire galma akkasii miti. Haaya gaa isin ni jirre geettan isaanii ta'u gara garuu isinirraa. Salaamu alaikum jala keenya. Mee manguddoon ganda kanaa tokko akkanaa baasa. Walumaa gala ijoolleen asiitis mee tadiidha. Allahu Akbar. Ganaa ni baramna moo hin baramnu? Sheekh Gadiiran jiraami? Sheekh Ibsaan ni jiraami? Obboleeyyan kiyya haawwan keenya ni gartanii miti? Isiin tun haadha mana keessaniiti miti? Taarraa asitti eebbifne tunka. Isinoo isaan jannata seenanii jalaa hafuu wayii beetanii? Allah akkamittuu qaaniidha. Rabbi adda isin hambisin. Rabbi adda isin hambisin. Akkasitti qaraatitti as deebi'a. Hogguunii fi as deebitanii maalummaan salaataa ibaadaanis isinii galti. Namni hogguunii fi salaata salaatu waan biraallee yoo dhabe maanaa salaataa tana gurraan caqasuu qaba. Manguddicha keenya tokkotu salaanni gaafa nuti baadiyyaa karaa laangee kana jirru nama akka subii irra ta'uusi yoonii fi waan biraallee dhabe namni tafsiiraallee quraana yoo gurraan caqase namaa sirreessaan baana beekee inni garuu waan faallaa hamtuu fi toltuu wanni kun himuu jiru hadiisa quraana gurraan hime afaan illee deebisuu hin danda'u. Hoggaanii fi dhufee maal jaa ture guyyaa tokko salaatu jiru. Namni salaachisu jiru kun quraana afur. Hoggaanii fi hogee إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والقانتين والذاكرين الله كثيرا والذاكرات جيدا آية البكوتا إني تقصد جرا ما قلبي mu'mintoonni mu'mintittiin isii rabbi jabbatu isii rabbi jabbatu waliin fidee matarrashaa quraanni maa irra dhufa addallahu lahu ajran aziimaa jaami kana jira dogoggoree addallahu lahu azaaban aliimaa jeensa inni takatu jiraami hay ibiddan naa kutee bayii buufaa jedhuma qabee barbiraa isaa bayii buufaa jahannami nama fitte hin jee akkasitti namni kun maaltu isarraa mul'ate beeka qur'aanaa fi qaamaa qalbii isaatiin hordofuu jiraachuu sirreessuu fi dadhabuu ni ba'a. Hangasillee taatu ibiddaa fi azaabni hangam takka itti fagaataa waan takka itti beekee salaatuun qalbii namaaf tolchiti rabbii wajjin walitti bareechiti jechuun ni ba'a. Kanaafuu nama qaroo rabbi jiraatan. Ammoo addunyaan isuma sanii namni haqiiqaan toltee warri keenya waan jaa itiyoo fi gaafa tokko gizee subii san namaa salaatuu dhufu waan akkana jechaa deema isa jalaa hin dhageetanallee. Namni waan as keessatti haqiiqaan jiruu jirtu ni galteef salaanni irraan akkaan jabeessitan subii fi asrii faa taanaan keessattuu gabareen rabbiin salaatu mana miseensaa fadha gizeedhaan jammaa kottu masjiidatti hin ba'a haan mana salaatu ishaa'ii subii maaliif salaanni lamaa humni dhaqqabda mana jirta kanaafuu maal jee addunyaan siree karaati ni dhumti kopheen sharaati ni dhumti kopheen sharaati خالق خلقي صدادو والجي سبي صلاتي والجي سبي صلاتي يجا دوبا نما أكنا كالهند. Ni qaba Rabbiin jalla jalaaluhu uummatee. Kanaaf jecha salaata jabeeffadhaan isin jechuu baana. Dhaamsi hedduu qabaadhullee asitti irraa gabaabsa. Nashiidaa jechuun xumuraafi. Ganda jaalalloo aduu teessan har'a baatee hojiin teessan duraanuu naa taatee durirrallee har'a nagayyaatee. Allahu Akbar. Ganda jaalalloo aduu diinarra sii baatee hojiin teessan duraanuu naa taatee duraanillee har'a nagayyaatee. Gaafa jireenya qofa jedhu achitti akkana jedhanimi. Rasuulallah yaa garuu bana baatee hojiin tantee duraanuu naa taatee durirrallee har'a nagayyaatee. Eeja Rasuulallah yaa garuu bana baatee hojiin tantee duraanuu naa taatee durirrallee har'a nagayyaatee. Durirrallee har'a nagayyaatee. Durirrallee har'a nagayyaatee. Jaalalloo aduuntiin har'uma sii baatee hojiin tantee duraanuu naa taatee durirrallee har'a nagayyaatee. Durirrallee har'a nagayyaatee. Isinitti sagadayaa tutanii irra booda Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ulamaa'in lafaa bakka hojii sabaa karmaadha nuufisaa laallachuun qaroomaa barsiisonni ilmii jammata islaamaa alhamdulillahi firra dhorkaa deemaa galchiif yaa mootii aalamaa galchiif yaa mootii aalamaa Ilaahi baarutee baay'isuun kajeela shukriin tanteetu godhiin tooqaniidha galanni kee ummaan godhe irraa gala lakal hamdu rahmaan kiyya rabbal aalaa adada waan dachiif samii keessa gala faarfamte yaa Allah faarfamuun siin mala arjaa arjoomsisuu dura isa abbaa mala uumamni barraa fi bahar galuu oola namaa sa'aan sooraa saroof toltu miillaan allaattiin hawaarraa baraniitu goblaan maqluubni hundinuu siin bobba'ee gala ati beektu malee mu'min buusu baala aalamni hundinuu tanteetti misaala aamannaa bika laa ilaaha illallah an islaama yeroon barattuu sawwala ammaas islaamumaa ibdeettiin bula islaaminaa irrattiin du'e qabrii gala amantii teessaniif goonaa yaa obbola alhamdulillahi summa alhamdulillah nu badhaase moolaan irraa filatamaa galchiif yaa mootii aalamaa galchiif yaa mootii aalamaa Ulamaa'in lafaa bakka urjii samaa qaamaadha nuufisaa laallachuu qarooma barsiifamni ilmii jammata islaamaa alhamdulillahi firra dhorkaa deemaa galchiif yaa mootii aalamaa Galmee seenaa diinaa seenii si waajibaa seenaa shiitan keenyaa fattashuuf hin laba tan ergaatoo tanaaf qabdu munaasaba deem manaa bahee deemisa jalqaba ejjatteen fagaannee hoggaan ga'ee dhibba seensa magaalatti tokko karaa gubbaa nam tokko wal garraan jenne waliif kibbaa gara minaan jennaan ittiin hime gurbaa seenaan Haaji Muhammad keenyaatu adiiba irraan tarkaanfattee eessa deemta duuba jennaan hin gaanfadhee shukran jeen gurbaa Haaji Ahmad Naasir bira dhaquun qaba jechuun hin deemsa dhaabee gore labbaa mana abbaa Haajiitiin seenee sitti gabaa waa'ee Haaji Muhammad iyyaafannaan abbaa naa haasawin jeen anis ni waraaba hayyee jeeshini seenaa gaarii qaba Haaji Muhammad Yuyyaa jechuun nama jabaa awwaati kun qaba jeesiifiin himaa galchiif yaa mootii aalamaa. Galchiif yaa mootii aalamaa. Ulamaa'in lafaa bakka hojii samaa qaamaadha nuufisaa laallachuu qarooma barsiisonni ilmii jammata islaamaa alhamdulillahi firra dhorkaa deemaa galchiif yaa mootii aalamaa. Qeerrootu Rabbiin sina jaalatu waan isin feetan isin raawwatu teessa hedduudhaan ergaa hundumtu yaa Rabbi gaarii amannawwaatu amniin akkallee sittiin jabaatu isaan taasisii ijoollee hin jaartu wallabbii haatee naga yoomtu ilmaan tasgabbii wal jaalatu hayyuu beekumsaan waliin maltaatu yaa rakka jedhii hunda isaaniiyyuu inni addunyaa fakkeenya taatu yaa Rabbi godhii hunda isaaniitu ganda jaalalloo waan affaatanii jaalal ganda jaalalloo waan affaatanii maaddaa haraashiitti dabalamtanii Rabbii guddaan lafaa fuutanii garree dhageenyee hawwii deemsanii Rabbirraa kattaa garree dhageenyee hawwii deemsanii ganda jaalalloo waan affaatanii Rabbii guddaan lafaa fuutanii jabaadhaa akkanaan itti fufnaanii Rabbirraa abshiirni milkooytanii garree dhageenyee hawwii deeysanii Rabbirraa kattaa waan garree dhageenyee hawwii deeysanii isaanii jijjiiruu kanaa isin himtanii gaafa garree dhageenyee hawwii deeysanii ganda jaalalloo waan milkooytanii Rabbii guddaan lafaa fuutanii maaddaa haraashii dabalamtanii milkooyta kanaan itti fufnaanii garree dhageenyee hawwii deeysanii Rabbirraa gaddaa rakkoo teenyaatu nama yaachisaa jaalala dhabnee qabne jibbansa haalaan nu badee ni dhabne obsa aaree namuutu walirraa dheessa jijjiira amrii siin nu sirreessa nu baasituu fi jijjiira amrii siin nu sirreessa nu baasituu fi walirraa dheessa jijjiira amrii siin nu sirreessa nu baasituu fi walirraa dheessa. Wallahi Rabbi harku hangaan isin jaaladhu waan beeku jiraannaan keessaa waa sinin haqu siniif kadhachuu dhiisee rammaqu gammachuu teessan wayangaan argu isin haadhamu waan isin rakku haasinni keessan dhoo'ee haa baqu harreen keenya haasinni keessan dhoo'ee haa baqu. Keessa wallahi Rabbi harku hangaan isin jaaladhu waan beeku jiraannaan keessaa waa sinin haqu siniif kadhachuu dhiisee rammaqu gammachuu teessan wayangaan argu haasinni teessan dhoo'ee haa baqu. Takbiir haasinni teessan dhoo'ee haa baqu. Jiraata zalaalam yaa Rabbi yaa Allah jireenya nuu tolchi nu bareechi haala jannataas nuu hanne geessii nu dhumsiisi jannataas nuu hanne geessii nu dhumsiisi lallabeen waamaa awwaadhaan maal haaje qeerrootii agarree mul'attu ka'urji yaadaloota qubee keessan qareenji yaa ilmaan islaamaa kan baddaa gammoojji kutteen lafa jirti tadiin keenyaa faajjiin waltaanii wal qabnaa biraan deemnu wejji asii cija ceenee fittiin dhoofnu fanji xanii lakka gaadaa kan turoonne tuuji kottaamee wal barraa diin islaamaa wajjin haa godhannu hojii diin baruuf kololaa jannataa suufanne geessii nu tumsiisi jannataa suufanne geessii nu tumsiisi. Wallahi rabbiin libbiti as bira seetti turaa Ni gabaabsine yeroo nan kanna'anii walit deebina darraa harkanna'anii Rabbi nuuf kadhaa dhaammannee ikhwaanii fayyaan nuuf turaa obboleeyyan diinii fayyaan nuuf turaa obboleeyyan.